biyyattii bakkeewwan TPLF jalaa baasee akka turu kan murteessine bu'aa waaraa ilaalcha keessa galchuunii jedhan ministeerri muummee Abiy. Gosti Covid addunyaa addeesse Itoophiyaa seeneera. ያለፈውን አንድ ሳምንት torban darbe qofa adda baasnee gaafa laallu lakkoofsi namoota qabamanii dabaluu agarsiisa. Kanneen qorataman keessaa 3% qofa irratti ture koronaa vaayirasiin kan argame. Ajjeechaa Hacaaluun kan shakkamte Laamroot Kamaal bilisaan baate Oromiyaa keessa malaammaltummaan hammaatu ibsame. Aangoonni mootummaa hojjetaan mootummaa immoo adaraa aangoo ofiishaaliitti kenname kan seeraan bahachuu ture jira malee malaammaluun yookiin hatuun isaanirra hin jiru jedhe. Itoophiyaan wawwaattus Pireezidaant Baayiden biyyattii carraa daldalaa AGOA keessaa haqaniiru. Kaanis jiru ammayyuu taana isiniif dhiyeessa. Ministeerri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmad waraanni biyyattii bakkeewwan naannoo Amaaraa fi Tigraay TPLF jalaa baasee to'atee akka turu kan murteessine miiraan osoo hin taane bu'aa fi faayidaa keenya waaraa ta'an ilaalcha keessa galchuunii jedhan. Ministeerri muummee Abiy kana kan jedhan ibsa fuula feesbuukii isaanii irratti galgala kana baasaniini. Baatii tokko dura yeroo finciltoonni Tigraay gara Finfinnee qajeelaa akka jiran ibsanitti ministeerri muummee Abiy kaayyoon isaanii finciltoota naannolee lamaan keessaa baasu akka ta'e gaanfa Afrikaatti ergamaan addaa US Jeffrey Feltman himanii turan. Guyyaa kamisa kaleessaa dubbii mootummaa Dr. Laggasaa Tulluu ibsa kennaniin sababoota garaagaraatiin raayyaan gara naannoo Tigraay darbee akka hin seenne murtaa'u himaniiru. Ameerikaan murtee kana akka fudhattu galgala kaleessaa ibsiteetti. Ministeera dhimma alaa Ameerikaatti biiroon Afrikaa gama Tiwiitaraa irratti akka ibsetti mootummaan haleellaa qilleensaa akka dhaabu gaafateera. Dabalataan waraanni Eertiraa Itoophiyaa keessa akka ba'an gaafachuun qaamoleen waraana keessa jiran marii akka eegalan gaafate. TPLF dilbata darbe xalayaa UN'tti barreesseen humnoonni isaa Amaaraa fi Afaar keessa akka ba'an ajajuun kunis nagaa buusuuf karra banuuf akka ta'e ibseera. Itoophiyaan immoo mo'amaniiti malee nagaa buusuuf yaadanii miti jechuun himuun ishee ni yaadatama. Pireezidantiin Ameerikaa Joo Baayiden Itoophiyaa carraa daldalaa qaraxaarraa bilisaa fi AGOA jedhamurraa haqan. Murteen kun torban sanbata boruurraa eegalee hojiirra oola. Torban muraasa darban walitti qabduu koree dhaabbii dhimma alaa US dabalatee miseensonni mana maree US tarkaanfii kana akka hin fudhanne wawwaataa turan. Mootummaan Itoophiyaas murteen kun dubartootaa fi shamarran waraana biyyattiin walitti hin dhufne akka miidhu ibseera. Ministeerri Industirii Itoophiyaa Malaakuu Allaban murteen US waraana dinagdee biyyattii irratti baname agarsiisaa jechuu isaanii FBC'n gabaaseera. Hirphaa Gammachuu gabaasa qaba. Itoophiyaan alattis biyyoonni biroo lama Geenii fi Maaliinis sababa fonqolcha mootummaa humnoonni waraanaa isaanii raawwataniin carraa AGOA keessaa guutumaan naqamuu White House ibseera. Jalqaba sadaasa darbee Ameerikaan biyyoonni sadan carraa daldalaa qaraxarraa bilisaa kan argachuudhaaf ulaagaa barbaachisuun guunnee jechuun guyyoota 60 keessatti akka fooyyessaniif akeekkachiistee yeroof faayidaa AGOA akka hin argannes haqxee turte. Itoophiyaan faayidaa kana akka hin arganne kan haqamte waraana kaaba Itoophiyaatti adeemaa jiruun walqabatee sarbamoota mirgoota namoomaa raawwatamaniin ta'uu labsiin pireezidantii Baayiden raggaasisan ni mul'isa. Sadaasa darbees miseensota koongirensii dabalatee namoonni hedduun Ameerikaan murtee Itoophiyaa AGOA keessaa haquu irra deebiin akka ilaaltu gaafataa turan. Mootummaan Itoophiyaas murtee Yuunaayitid Isteetsi sagantaa AGOA keessaa Itoophiyaa haquudhaaf fudhate. Kanaan baay'ee gadduun murtee kana akka kaastuu fi carraaqqii Itoophiyaan nagaa buusuudhaaf seera kabachiisuudhaaf taasistu akka deeggarus gaafatee ture. Itoophiyaan carraa daldalaa qaraxarraa bilisaa kanatti fayyadamuun oomishaalee gara gabaa Ameerikaatti erguudhaan sharafa alaa waggaatti hanga doolaara miliyoona 100 argachaa akka turte ragaaleen ni mul'isu. Dabalataan AGOA'n Itoophiyaa keessatti namoota 100,000 oliif carraa hojii uumee akka tures ni himama. Yuunaayitid Isteet qaamoleen waraana kaaba Itoophiyaatti gaggeeffamaa jiru keessatti hirmaatan akka waliigaluun dhukaasa dhaaban irra deebistee gaafachaa kan turte yoo ta'u, namoota lola kana keessatti gahee qabu jetturras uggura viizaa kaa'uun ishee ni yaadatama. Ajjeechaa weellisaa Hacaaluu Hundeessaan kanneen shakkaman 4 keessaa tokko kan taate Laamroot Kamaal bilisaan akka baatu manni murtii olaanaa federaalaa har'a waaree booda murteesse. Guyyaa rukutamee birmannaa hin waamne jechuun isa himatamte irratti manni murtii hidhaa baatii 3 mureera. Haa ta'u malee erga qabamtee galee waggaa tokko caalaa mana hidhaa waan turteef akka bilisa baatu manni murtii ajaje. Biraanuu Gammachuu adeemsa murtichaa akkasiin nuuf dhiyeessa.
Laamroot Kamaal wayita ajjechaan artistichaa raawwateetti lubbuu isaa baraaruuf tumsuurraa dhibaa'ummaa agarsiisuu isheetiin jedhame kun kan irratti murtaa'e. Kanaan dura abbaan alangaa Laamroot Kamaal michuu ishee yeroof to'annaa jala hin oollerraa ergama fudhattee artist Haacaaluu gara iddoo itti ajjeefamee fudhattee deemuun akka hin ajjeefamu haala mijeessiteerti jechuun ture abbaan alangaa mana murtii olaanaa federaalaatti kan himate. Manni murtichaas guraandhala 25 bara 2021 Laamroot Kamaal ajjechaan artist Haacaaluu akka raawwatamuuf ga'ee haala mijeessuu baachuu ishee kan agarsiisu ragaaleen namootaas ta'e sanadaa akka hin dhiyaanne himuun bilisaan akka gadhiifamtu murteessee ture. Haa ta'u malee abbaan alangaa murtee kana mormuun mana murtii waliigalaa federaalaatti oliyyatee ture. Mana murtii waliigalaa federaalaatti dhaddachi oliyyannoo lammaffaas ragaaleen Laamroot Kamaal ga'ee haala mijeessuu baachuu ishee agarsiisu akka hin dhiyaanne himee ture. Haa ta'u malee murtee manni murtii jalaa bilisaan gadhiifamtu jechuun murteesse haquun dhimmi ishee seera yakkaa bara 1996 ba'e keewwata 575 muraa tokkoon akka ilaalamu jechuun gara mana murtii jalaatti deebise. Keewwanni kun namni kamuu bifa ofiisaa irrattis ta'e nama biraa irratti balaa hin qaqqabsiifne nama lubbuunsaa namummaa yookiin fayyummaa isaa irratti miidhaan qaqqabuu danda'u gargaaruu osoo danda'u gargaaru yoo dhabe hidhaa ji'oota 6 caalle akka adabu hima. Laamroot Kamaal himata kanarratti ragaa ittisaa waan hin dhiyeeffanneef manni murtii olaanaa federaalaa ramaddii lidataa dhaddachi farra shororkaa fi dhimma heera lammaffaa kaleessa muddee 23 bara 2021 balleessaa raawwachuu ishee murteesseera. Abbaan alangaa gochichi gara jabinaa fi halkan raawwatamuusaa akka yaada adabbii cimsuutti akka qabamuuf kan dhiyeeffate ta'us manni murtichaa garuu kuffiseera. Dhuma irrattis dhaddachichi beellama har'aatiin Laamroot Kamaal irratti hidhaa ji'oota 3 murteesse. Laamroot Kamaal waggaa 1 fi ji'oota 5 hidhaarraa kan turte ta'uu fi yeroo irratti murtaa'een ol hidhaarra waan turteefis har'uma akka gadhiifamtu manni murtichaa ajajeera. Kana dura manni murtii weellisaa Haacaaluu Hundeessaa irratti kallattiidhaan dhukaasuun kan himatame Xilaahun Yaamii hidhaa cimaa umurii guutuutiin akka adabamu itti murtaa'eera. Himatamaa lammaffaa kan ture Kabbada Gammachuu hidhaa cimaa waggaa 18 yoo adabamu himatamaa sadaffaa kan ture Abdii Alamaayyoo ammoo hidhaa salphaa ji'a 6 irratti murtaa'uun ni yaadatama. Sagantaa BBC Afaan Oromoo caqasaa jirtu oduuwwan gaggabaaboon sinitti himaa Itoophiyaatti namoonni miiliyoona 22 deeggarsa namummaa barbaadu jedhee dhaabbanni mootummoota gamtoomanii kutaalee Itoophiyaa hedduu keessatti lakkoofsi namoota deeggarsa namummaa barbaadanii akkaan dabalaa jiraachuu dhaabbatichatti waajjira olaanaa dhimma deeggarsa namummaatu beeksise. TV'n foddaa isaa raabuun nyaata dhamdhaman Jaappaan keessatti hojjetame akka gabaasa Rooyitersitti meeshaan akka fuullee yookiin pilaastikii haayijiinik fiilm jedhamu foddaa TV irratti erga maxxanfame booda arraabaan foddicha raabuun dhandhamu. Karaa TV kanaa namni akka dhandhama sooratu fedhee argatuuf TVchi meeshaalee 10 waliin wal qabsiifameera. Oduutaan Uttancaa tibbana lakkoofsi namoota Itoophiyaatti koronaa vaayirasiin qabamanii haalaan dabalaa jira. Qorannoo guyyaa kamisaa taasifameen namoota 13,000 ol qorataman keessaa gara 4,000 kan siqan irratti vaayirasichi irratti argamu Ministeerri Fayyaa Itoophiyaa ibseera. Dhimma kana kan gaafanne Ministeerri Deetaan Ministeera Fayyaa Itoophiyaa Dr. Darajjee Dhugumaa haala yaaddeessaa jedhamuun tatamsa'inni haalaan dabaluu himu. ያለፈውን አንድ ሳምንት ለብቻው ለይተን ስናይ ኬዞች በጣም በከፍተኛ ሁኔታ የመጨመር torban darbe qofa adda baasne gaafa laallu lakkoofsi namoota qabamanii dabaluu agarsiisa. Torban darbe kanneen qorataman keessaa 3% qofa irratti ture koronaa vaayirasiin kan argame. Gabaasuma kaleessa qofaa gaafa ilaallu garuu kanneen qorataman keessaa 28% vaayirasichi irratti argamuu mul'isa. Torban darbe keessaa namoota 53,000 ol qoranne namoonni 8,500 ta'an poozitivii ta'aniiru. Namoonni 34 du'aniiru. 400 ol kan ta'an ammoo yaala atattamaa barbaadu. Tatamsa'inni vaayirasii kana haala yaaddeessaa ta'een dabalaa jira. Biyya keenya keessatti marsaan afuraffaa tatamsa'ina vaayirasichaa jalqabaa akka jiru ni beekama. Gosti koovidii Omikron jedhamuu fi biyyoota birootti mul'ate biyya keenyattis sadarkaa mul'achuu danda'uun mallattooleen isaa mul'achaa jiru. Tatamsa'inni sadarkaa yaaddeessaa irra ga'e mul'achaa jira. ስለዚህ አስጊ ደረጃ ላይ በጣም ከፍተኛ መጨመር እየታየ እንደሆነ አይተናል። Gosti koovid Omikron jedhamuu fi teellana Afrikaa kibbaatti jalqaba argame biyyoota addunyaa hedduutti mul'ateera. Qorattoonni UK namoota utaalloo yookiin immoo qufaa qaban keessaa walakkaan kan koovidiin qabaman ta'uu malu jechuun akeekkachiisaniiru. Gosti kun biyya ollaa Itoophiyaa taate Keeniyaatti dabalatee biyyoota Afrikaa kaanittis mul'ateera. Itoophiyaa keessa gidduu kana namoonni qufaan itti hammaatu ibsaa jiru. Omikroon Itoophiyaa seeneeraa jennee kan gaafanne Dr. Darajjee Dhugumaa deebii kana kennan. በህብረተሰብ ጤና ኢንስቲትዩት